رمضان مواسم خيرات وهدى صبر ومواساة. رمضان أذان منتظر، رمضان أصالة عادات، رمضان مواسم خيرات. الحمد لله رب العالمين، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رجفتوتا كينيا درسين كينيا كان إتانو واء وانتوتا صوم بالإسانيتي تكفان درا واء أركانا دبنة إتانسني واء شرطي وني دبنة إتانسني أمو وانتوتا صوم بالإسان مال أكسان تان دبنة إيشارا. والذي يبطل الصيام أشياء وانتوني صوم بالإسان وانتوتا هدو تجرو إسان كيسا دبتشو راف جنة إيشارا. تكفان الأكل ولو قدر سمسمة أو أقل عمدا غير مكره عالما بالتحريم. وانتوني صوم بالإسان تكفان نياتا نمي توكو يو نياتي وانتني نياتي سن هنگا فري سمسما يوتا اللي جچارا يو كان سنا قد اللي تاتو صوم ساني بالإسا چارا حال أكميتين يو نياتي بالإسا عمدا بيكا نياتي چارا صوم جراچو سا بيكا ركاني نياتي إرام فتيمتي أما اللي درقم سيفامي متي كان نياتي humnaan namni isa nyaachisee miti yookaan immoo namni isa akeekkachisee humnaan isa nyaachifne ammallee haraamummaa nyaataa beekuudhaan utuma beekuu jechaadha. Ramadaana keessa nyaachuun haraama ta'uusaa utuma beekuu nyaate balleessa jechaadha soomasa. والشرب ولو قطرة ماء أو دواء أمالله dhugaatiin isa akkasuma ni balleessa. Dhugaatiin ni balleessa. utuu copha tokkitti taate illee jechaadha bishaan irraas ta'u qoricha yookaan ammoo dawaa irraas ta'u wanti inni dhuge sun xiqqoollee taatu sooma isaanii balleessa jechaadha. Yoo sooma jiraachuu isaa beekaa yoo nyaate yoo dhuge jechaadha. Akkasumallee dirqamsiifamee osoo hin ta'in akkasumallee haraamummaa isaa beekaa yoo kan nyaatu ta'e yoo kan dhugu ta'e balleessa jechaadha. Kanaaf ammoo karaa irratti wantoonni fakkeenyaaf laa yadurru gubaaru xariiqi awwaarri karaa irraa fakkeenyaaf afaan isaa keessa seene yookaan ammoo yeroo daakuu gingilchan fakkeenyaaf gingilchaadhaan yeroo daakuu gingilchan aarri isaa dhufee fakkeenyaaf afaanitti yoo seene yookaan funyaanitti yoo seene inni sun sooma isaa hin balleessu. Akkasumas yoo fakkeenyaaf nyaata dhandhames arrabaan tuqe dhandhame fakkeenyaaf harmootiin yeroo nyaata hojjetan fakkeenyaaf maal godhu mi'aawuudhaaf mi'aawuu dhiisuu isaa maal godhu arrabatti buufataniiti harkatti buufatanii isa booda arrabaan tuqanii maal godhu ilaalu jechaadha. Kun dhandhamuudha. Inni kunis sooman balleessu liqimsuu hin qabdu garuu dhandhamtee deebistee tufti malee sun hin balleessu jechaadha. Sooma liqimsitu arrabumaan dhandhamteeti dhandhama isaa adda baafattee tufti jechaadha deebistee sun hin balleessu. أمس ومن بالغ في المضمضة والاستنشاق فدخل الماء إلى جوفه أفطره. نمني يرو وضوء للوقت بشان أفانت نقطو فكين بشان أفانت نقطي دي أفادت للوقت هم ناول مال قده هم ناول للوقت جادا وتون للوقت مال قده بشان نقدر به النسون إني إساتو هم ناول قده وان تأف بل ليس جادا سومسا يوكان yeroo bishaan wudu'aaf funyaanitti ol fudhatu funyaanitti yeroo ol saabu yoo inni sammuutti ol darbe jechaadha inni kunis sooma isaa balleessa jechaadha. وإذا أخرج ريقه من فمه ولو إلى ظاهر الشفة ثم رده وبلعه أفطره. أما اللي نميتو كفكينيا في غرورا ما وفي ساتي غرورا ساكل كله كنت إيشانا باسي هركا ساردتو في كاسيتو مالغود deebisee liqimse deebisee fuudhee afaan deeffatee liqimse inni kunis sooma isaanii balleessa jechaadha. أما ما دام متصلا باللسان فلا يفطر إن بلعه. أما غرر إسا كان كل تأي كاني
nyaataa wajji walitti hin makamin kan dhiiga foon ilkaaniitii wajji walitti hin makamin qulqulluu taanaan arrabuma isaarra kan jiru taanaan arraba isaarraa hin baane taanaan afaanuma isaa keessa kan jiru taanaan yoo liqimse kun sooma isaa hin balleessu. وإذا جمع ريقه في فمه وابتلعه صرفا أي غير متغير لم يضر تو غرور سافا كينيا غرور سا قلقلو كان تأي كان نياتا وجي والاتماكامي هنججيرا من جارا ديغانس كان هنججيرا من قلقلو غرور إساتي أفان كيستي والاتك أبيكاس يو لكمسي هنبال سكوني سوما ساچارا. أما ابتلاع البلغم أمو balgamechaan kan haakkitaa yookaan ammoo kan qoma keessa osoo hin taane kan kokkee keessa jiru jechaadha. Hakkifatee fakkeenyaaf kan bahu sun inni immoo gariin ulamaa'ii ni balleessa jedhanii gariin ammoo hin balleessu jedhan jechaadha. فإن كان البلغم بلع من ظاهر الفم فإنه يفطر يو فكنيافي أكتا سنة ol baasee kaa'e ol fidee arraba irratti afaan keessatti fidee isa booda bakka harfiin haa irraa baatu ol dabarsee ka'ee yoo deebisee liqimse maal jedhanii kun ni balleessa jechaadha. وإن كان مما تحت مخرج الحاء فلا يفطر يو أمو بك حرف حاء الرابات هنجين يو تأيو يعني هكذا إسا كان بوسون يو بك حرف الرابات حان الرابات سنة هنجين يتانان أولين دبر يتانان جتارا يرو سنة مو هنبل إسو جتارا. والبلغم لا يفطر عند الإمام أبي حنيفة ولو بلعه بعد وصوله إلى اللسان. أمو أكا مذهب إمام أبي حنيفة أكتان سن يو إني ألباسي دي بسيلك إمسيو يو كان أمو الرب الرت الفدي كاسي يو دي بسيلك إمسيو هم بل إسو جنن جتادا كناف كن أمو مال أجر سيسا كن رحمة جتادا دين ربي لا فتأوساتي دين ربي ربين وانما salphaadha kan inni itti ajaje jechaadha waan namni hin dandeenye rabbiin namarran keenya kanaaf akkasumallee ulamaa'iin maal jedhan ikhtilaaful a'immati rahmatul ummati jedhani ulamaa'onni wantoota akkas akkasii kana keessatti jechaadha waldhabbiin isaanii yookaan ammoo jechoota garaagaraa jechuun isaanii inni kun uummataa fi rahmataa jedhan jechaadha kanaaf yoo ol ba'ellee jechaadha ol baasee kaasee hakkitaa isaa ol baasee kaasee arraba irrattuu ol fidee yoo deebisee liqimse mazhaaba abii haniifaatti soomni isaa hin badu jechaadha. أما إذا بلع ريقه المتغير بدخان السيجارة التي شربها قبل الفجر أو غيرها أفطر أمو فكينياف نموني سيجارات توتان فكينيافي نموني سيجارات دوغان يوكان نموني سيجارات توتاني fakkeenyaaf fajrii dura sijaaraa tuute yookaan yeroo magriibaa ishaa salaatee taraawii fixeetu sana booda maal godhe sijaaraa tuute fakkeenyaaf akkasumattiin rafee sana booda yookaan ammoo yeroo sahuraa sijaaraa tuute yookaan sijaaraa dhugee rafee yoo inni gorora isaa fakkeenyaaf kan sijaaraadhaan jijjiirame sana maal godhe deebisee kan liqimsu ta'e aara sigaaraatiin yookaan ammoo sijaaraadhaan jijjiirame afurri isaa akkasuma gororri isaa sanaan jijjiirame gorora isaa kan foolii sijaaraa isaatii sanaan jijjiirame yoo inni deebisee kan liqimsu ta'e soomanni isaa ni badaa jechaadha. وإذا غلبه القيء kanaaf akkuma duraan dubbannee jirru namni tokko yoo of hoqqisiise maal ta'a ofii isaatii ofirra barbaade waan ta'eef soomni isaanii bada garuu ammoo yoo hoqqisiisaan isa mo'ate yoo isarra darbee yoo irraa bahe yoo inni kun وإذا غلبه القيء yoo hoqqisiisaan isa mo'ate ثم انقطع sana booda yoo addaan cite jechaadha hoqqisiisuun sun ثم بلع ريقه قبل أن يطهر فمه فسد inni kun sababa hoqqisiisa sanaatiin irraan banne soomisa garuu yoo inni
gorora isaa kan waan isarraa bahe hooqqisiisaa sana waan isarraa baheen gorora isaa kan jijjiirame deebisee yoo ni liqimse yoo soomni isaa badee jechaadha yeroo kan ammoo li'anna haadha riiqa tanajjasa bilqay'i wantoo sanaan balaqama yookaan immoo hooqqii sana waan isarraa bahe sanaan waan badeef jechaadha waan najisameef jechaadha gororri isaa kun kanaaf gororri isaa kan hooqqisiisaa sanaan jijjiirame hooqqisiisaan jechaan waan garaa keessaa yeroo inni hooqqisiifamu sanaaf ol bahu wanti sun maal godheera wanti sun ba'us afaan isaa keessa najisee darba jechaan najiseeti kan inni bahu gorora sana afaan isaa utuun dhiqin afaan isaa utuun qulqulleessin gorora wantoo sanaati hooqqisiisa sanaan jijjiirame waan hooqqifame sanaan gorora kan jijjiirame yoo deebisee kan liqimsu ta'e maal ta'a sooma isaa balleessa jechaadha kanaaf akkasitti wantoota sooma balleessanillee beeknee irraa fagaachuun nurratti dirqama ta'a jechaadha soomni keenya akka sirriitti nuuf lakkaa'amuuf yookaan immoo akka nuuf fayyaa ta'uuf akka nuuf eegamuuf wantoota sooma balleessan amma dubbanne kana irraa fagaachuutu irra jiraata jechaadha dhaggeeffatoota keenya boqonnaa xiqqoo see fudhanneeti itti deebina. رمضان مواسم خيرات وهدى صبر ومواساة رمضان أذان منتظر رمضان أصالة عادات رمضان مواسم خيرات dhaggeeffatoota keenya boqonnaa xiqqoo booda deebinee jirra ومن مفسدات الصيام وانتوتا صوم بل إسان كيسا توكو التلفظ بالكفر عمدا بكا دبي كفري توكو دبتشورا أي بغير سبق لسان أتو الرب نساهن كتن بكا دبي كفري تأتوكو دبتشورا ولو كان الشخص مازحا أتو قوصا في الليل دبي كفري دبتشون دبي وان كفري بل إنان إسنيف دفا يعني فكينياف رسول الربسون ربين الربسون ديني إسلام الربسون وانتوتا ملتو لي ديني إسلامات عن الربسون كنن كن ملتو يعني كنن كوني دبي وان كفريتي كناف نمي توكو بيكا دبي كفري أتو الربني إسا هنكوتين الربني دربيمتي فكينياف أكنما أحمد جتشو بربادي محمد جت إمتي جات الربا كتو جتشو ركاسي نمي توكو أحمد جتشو بربادي محمد يو جدي arraba kuteedhama yookaan arrabni darbeet isa tokko waame kan inni waamuu hin barbaadin waame arrabni kutee jechaadha arrabni darbee jechaadha akkasitti osoo hin taane beekaadhuma dubbii kufrii tokko namni dubbate qoosaafillee haa ta'u jechaadha yookaan haala aariirra utuu jiru haa ta'u aariidhaan dubbii kufrii tokko dubbate kun sooma ni balleessa jechaadha biikhtiyaarihi zaakiran lissawmi inni utuu filannoo isaatiin dirqamsiifamee miti ajjechaadhaan dirqamsiifamee dubbii kufrii dubbanne yookaan waan du'atti geessuun dirqamsiifamee miti kan inni dubbii kufrii kana dubbate kanaaf soomaa jiraachuu isaa yaadachaa irriba keessa hin jiru yookaan ammoo sammuun irraa deemee miti aw ghayra zaalika yaadataa jiraatuu baatus dubbii kufrii namni dubbatechaadha inni kun sooma balleessa jechaadha islaamummaa isaas ni balleessa namni dubbii kufrii tokko dubbate haala qoosatti jiruunis haa ta'u haala dhugaatiinis haa ta'u namni dubbii kufrii dubbate arrabni kutuunaan osoo hin ta'in inni kun sooma isaas balleesse islaamummaa isaas balleesse jechaadha kanaaf wantoota sooma balleessan keessaa lakkaa'ame riddaan yookaan ammoo islaamummaa kutuun wantoota sooma balleessan keessaa lakkaa'ame jechaadha maaliif sharxiin islaamummaadha waan ta'eef jechaadha soomni namarraa qeebalamuu fi islaamummaan sharxiidha muslima hin ta'u taanaan namni sun soomni isaa irraa hin qeebalamu waan ta'eef sharxiin islaamummaadha waan ta'eef muslima nama ta'e irraa soomni qeebalama namni dubbii kufriidhaa dubbate ammoo muslima ta'urraa bahee jira jechaadha islaamummaan ala ta'ee jira kanaaf soomni isaas irraa hin qeebalamu jechaadha soomni isaa irraa hin fudhatamu maaliif qur'aana keessatti akkuma dhufee jiru namni hojii khayrii hojjetu ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن نمني هجي غاري هجتو ديرس تأي دلاس تأي
yoo inni mu'mina ta'edha jechaadha. Hojii gaariin jannata isa seensisuudhaafis maaltu shartiidha? Islaamummaadha. Hojii gaariin namarraa qeebalamuudhaafis islaamummaan shartiidha. Kanaaf namni islaamummaa isaa kute hojii yookaan dubbii kufrii dubbatee jechaadha, yookaan gocha kufrii godhe, yookaan yaada yookaan qalbii isaatti waan kufrii ta'e tokko amaneeti maal ta'e islaamummaa irraa baanaan soomni isaa irraa hin qeebalamu jechaadha. Akkasumallee islaamummaa irraas bahee jira jechaadha. Kanaaf wantoota sooma balleessan keessaa tokko dubbii kufrii dubbachuudha. وكذا الوقوع في أي نوع من أنواع الكفر أكسمله غوسا كفري وان تأ كمين يواتو كفرين أكما بيكمو كفرين كان جتشاتو جرا نمني كان إني الرباساتين جدي إتين إسلام مرباو تجرا دبي كفري نمني دبته إتين إسلام مرباو تجرا غوتشاوان كفري نمني هجته إتين إسلام مرباو تجرا يادا كفري تأ ياده إتين كان إسلام مرباو تجرا Kanaaf namni qalbii isaatiin fakkeenyaaf rabbiin ilma namaa fakkaataa jedhe yookaan rabbiin bakka qabaa jedhe rabbiin kallattii qabaa jedhe qalbii isaatti kan amanu akkasittiin yoo amanu ta'e inni kun kaafira jechaadha, muslima ta'uu hin danda'u. Rabbiin beekuu qaba. Kanaaf qalbii isaatiin ammallee gochaan dubbii jechi kufrii akkuma dubbannee dabarre yookaan rabbiin arrabsuu yookaan rasuula arrabsuu yookaan diinii rabbii arrabsuu yookaan mallattoolee diinii waan ta'an arrabsuu akkasumas inni kufrii yaada ammoo sakam yaada ofiitiin namni tokko yoo qalbii isaatiin rabbiin uumama fakkaata jedhee kan yaadu yoo ta'e maal ta'eera islaamummaa irraa bahiranni kunis. Ammas dubbii gocha kufrii wanti ta'e immoo fakkeenyaaf namni tokko yoo qur'aana irratti ijaajje qur'aana yoo dhiite yookaan qur'aana qoshaashaa keessatti dhaqee yoo darbate inni kun maal ta'a jechaadha? Gocha kufrii godhe islaamummaa irraa baha jechaadha. Soomni isaas hin ta'uu fi islaamummaa irraas bahee jira jechaadha. Li'annahu laa tasixu al-ibaadatu min kaafirin. Ibaadaan kaafira irraa waan hin qeebalamneef jechaadha. Akkuma qur'aana keessatti dubbatamee jiru namni hojii gaarii hojjete dhiiras ta'u dhalaas ta'u inni kun yoo mu'mina ta'eedha jechaadha kan inni irraa qeebalamu. Mu'mina yoo hin ta'in muslima yoo hin ta'in hojii gaarii inni hojjetu irraa hin qeebalamu, faayidaa hin qabu jechaadha. Kanaaf ibaadaan nama mu'mina nama muslima ta'e malee waan hin qeebalamnee fi waan rabbiin biratti fudhatama hin qabaannee fi maal ta'uu qaba? Soomanni ramadaanaa ammoo ibaadaa keessaa tokko, ibaadaa isa guddaa keessaa tokko jechaadha. Kanaaf ibaadaawwan gurguddaa ta'e keessaa soomni ramadaanaa tokko. Kanaaf namni kufrii keessa bu'e kan yaadaas ta'u kan gochaas ta'u kan jechaas ta'u inni kun soomni isaa bade jechaadha. Maal ta'uu qaba? Dirqama islaamummaatti deebi'ee sooma isaa maal gochuu qaba? Sooma gaafas balleesse sana boodarra gaafa ramadaanni dhume qadaa baasuutu isarra jiraata jechaadha. Kanaaf akkasittiin beeknee itti fayyadamuun itti hojjechuun nurra jiraata. Akkasumallee islaamummaa keenyas eeggachuutu nurra jiraata jechaadha. Islaamummaan keenya mataa qabeenya keenyaati waan ta'eef islaamummaa keenya eeggachuutu nurra jiraata jechaadha. Dirqama nurratti jechaadha islaamummaa keenya eeggachuun. Warra eeggatee ittiin milkaa'e warra وان أجهت فيدم ربنا هتاسسوا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان مواسم خيرات وهدى صبر ومواساة رمضان أذان منتظر رمضان أصالة عادات رمضان مواسم خيرات.